الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، barumsa keenna ka gaafii fi deebi'iin seenaa rasuulaa sala allahu alaihi wasallam fi taarika islaamaa baratutti jirru. Gaafin teenna ta ardhaa gaafii tokko, gaafii takka obboleessi keenna tokko gaafate. Muslim United in jirtanii miti? Gaafiin sun irra naa deebi'ame. Gaafii san naa ibsame, gaafii san yaadachiisa. Barakallahu fiikum. إيه، ما شاء الله، بارك الله فيك. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. نسيبة بنت كعب أم عمارة jedhamti. Seenaa isii haga tokko darsii keessatti yeroo lola Uhud dubbannu dubbannee turre. Ammas akka gaafitti deebite dhugaa. Isiin tun dubartii akka fakkitti ilaalamtu. Nusayban binti Kacab jedhamti, Ummu Amaaraan beekamte, haadha jara lama jagna bebbeekamoo Habiibii fi Abdullaahi jedhanii, haadha jara tanaati. Yeroma duraa amantiin islaamaa tun mul'atte, akka amantiin islaamaa haqa taate galteef. Yoos osoo rasuulan argin alayhi salaatu wassalaam amantii qabatte. Warra waliigaltee guddittii Aqabaa jedhamtu, ta warri Madiina'aa namni 70 wahii Madiinarraa deemanii Makkaa dhaqanii rasuulan walii galanii, akka Madiinaan bu'ura bakka amantiin islaamaa irraa facaatu taatu, ka rasuulaaf sahaabaanis achirraa godaananii as dhufan irratti walii galan. Waliigaltee guddittii santa mootummaan islaamaa itti irratti ijaaramte dubartii lama keessa jira. Lamaan irraa takka isii tana. Jabeenni isii akkasumas si gad. Musayban waliigaltee guddittii amantii islaamaa gad dhaabde san, mootummaa islaamaa ijaarte, dubartiin lamaan miseensa barlamaana sanii taatee qooda irraa fudhatte irraa takka isi. Musaybaan duraa ijoollummaa isiitiin nama maqaan isaa Wahab il-Aslamii jedhamu tokko heerumtee Habiib dhaltee fi Wahabiin kun du'e. Duunan eegasii namtichi tokko ka Zayd ibn Asim il-Maazinii jedhamu heerumte Nusayban radiyallahu anhu wa ardaahaa. Abdullaahi dhalteef. Namni kun ka Musaylamat al-Kadhaab ajjeese isa. Zayd ibn Aasim il-Maazin silaa Waxshi illeen darbatee dhaye, du'a sarraa nama hedduu qooda fudhatee tokko ka ajjeese isa jechuudha. Nusayban ilmii barattee rasuula rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam, iimaanni qalbii isii dhugumaan seene, qur'aana baratte, hadiisa rasuulaa baratte alayhi salaatu wassalaam, facaaftee aalama barsiifte. Lola keessatti beekamtu isiin, sadarkaa dubartitti lakkaawamtu sadarkaa dhiiratti lakkaawamti. Fakkeenyaaf lola Uhud yeroo duraa lolaaf qophaa'an. Bishaan ifii qopheessitee, qoricha qopheessitee, waan nama madaaye, nama dhiigni irraa yaa'uun hiitu qopheeffattee, mana yaalaa xiqqaa tokko fa'attee waraana duuban dhaabatti. Lolli deemee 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 ummanni muslimaa injifate. Ka madaaye, ka dheebote isit as deebi'ee bishaan dhuge lola deebi'e. Ka baqatu dugda duubaa deebite, jabeessite, bishaan itti kennite, du'aayii gootee fi deebifte, akka inni baqane goote, jabeessiti. Yeroo baqni dhufee, caphiinsi dhufee, Uhud ummanni muslimaa baqate. Ummanni duraan isiin bishaan obaasaa, madoo isaanii yaala jettu baqate. Maal yaaltire? Meeshaa waan qabdu lafa gajjigsite, mudhii ifii sabbataan hidhatte. رضي الله عنها وأرضاها. Mudhii ifii hidhatte lolatti seente, lolatti seente. Isi dhiirsa isiiti, ilmaan isiiti, bakka takkaa ka ummanni baqate lola seenan. Akka gaaritti takkitti maan garte bakka Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wasalaam dhaabatu. Rasuuli Rabbi maal jedhan? Yoo an gama hunda laalu namtitii tana arga jedhan. Gara bita'aati yoo inni laalan, rasuuli laalan, gamanaan rasuula irraa ittifte kana lolti. Yoo rasuulli gama kaan deeman, qaata gama kaan irra baate isiin. Jechuun gama hunda yoo namni achii dhufe, fuutee isii fuul kee ceete nama kanaan loltee rasuula irraa dhoowwiti. Yoo gama kaan namni dhufe, gama kaan deebiti. Lola waan oduu galettu badee, lola guyyaa guutuu deeme ka ajabaa tokko rasuula Rabbi irraa ittiftee lola'aa oolte. Bakka namni dhiiraa baay'een baqatetti madaa 12 waraanamte. Waraanan ka waraanamteef ka seefii waraanee walitti deebisan. Isiita bakka 12 waraanamte akkasitti lolte, akkasitti lolte. Eegasiihu sahaabaan guddoo kabajan isii tana, akka addatti ilaalan, akka addatti ilaalan. Rasuula Rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam ittifte. Akkasitti Rabbiin guddaan nasrii fide. San rasuulli Rabbii isi'iif, ilmaan isiitiif, dhiirsa isillee du'aayii godhan, du'aayii godhaniifi akka Rabbi ollaa kan kee nu qubsiisu nu kadhadhu jedhanii. Hunda isaaniitu du'aayii godhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam, ka Rabbi ollaa rasuulaa isaan qubsiisu, warra jannataa jechuudha. Eega akka ollaa rasuulaa qubattu sii kadhatan, warra jannataa taatee barate. Isiita akkasit imaana guddaa san irra jirtu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam aakhiraman ummanni baay'een kafare. Museelamatul Kadhaabtu nabiyyummaa himate. Yoos waraanni muslimaa Museylamaa lolu'uuf qophaa'e. Isiin gannalle'e nama deemte, dadhabde. Madaan gugurdoon isiin lola rasuula wajjiin loltu kana keessatti yeroo baay'ee waraanamte kunis nafa isii dhukkubaan laaffise. Sanii wajjiin khaliifaa muslimaa Abubakar Siddiiqi dhaqxee iznii gaafatte. Hayyama naa godhettee waraana kana waliin duula deeme lola. Abubakar Siddiiq akkam jedhee isii dita ka rasuuli Rabbii hayyameef? Rasuula Rabbii wajjiin dhaabattee lolte, deeminii taa'i jedhaani. Lola san seente, lola guddicha Yamaamaa jedhamu san. Lola san keessatti qiyaasa malee loltee loltee loltee, lola sanis bakka 11 waraanamte. Harkisii guyyaa san irraa cite. Subhaanallah, harkisii lola Yamaamaa san keessatti irraa cite, kan Musaylimatul Kadhaabin lolan. Gurbaan isiitis achi du'e. Allahu akbar. Ummu Amaara رضي الله عنها وأرضاها، رضي الله عنها وأرضاها. Isiin sun ka namticha kaafirticha bada Ibnu Qumey'aa jedhamu ka Muhammad ajjeesa jedhee kakate, jagna beekama'a gaafa Uxud Rasuula ajjeesuuf dhufe, namni fuula keessa bahee isa kanaan lole akka inni Rasuulan ajjeefne godhe. Isi dhawinsi inni guyyaa san dhaye jedhan gormuu gubbaa foon guddoo kutee, eegasii jiruu isii bakki gormuun tun gubbaan hin qoofti jedhan. Isiisan ikhwaanii Rabbiif jaalanne, Rabbiin guddaan isaa waliin guyyaa qiyaama'a naannoo isaanii nu haa qubsiisu. Isaa wajjin Rabbiin jannata fiitti Rabbi nu haa badhaasu. Isaan silaa milkaa'anii, nullee sababum nu isaan jaalannin Rabbiin guddaan jannataan nu haa qananiisu. Mu'amaaran deebitee eegasii eegaltii khilaafaa Umar keessatti akhiramte waggaa 18 akka lakkoofsa miilaaditti waggaa 634 duute. رضي الله عنها وأرضاها. Sun Ummu Amaara. Gaafin teenna tatti aantu duba ikhwaanii, eenyu dura taa'aan waraana muslimaa duula Dhaatu Sawaarii jedhamu? Dhaatu Sawaarii duula jedhamu takkaa dhageettanii? Dhaatu Sawaariin kun lola seena'aati, lola duraa ummanni muslimaa karaa baharaatiin duule. Dura achiin dura ummanni muslimaa waraana baharaa tokkollee hin qabu, waraana bishaanii hin qaban, waraanuma lafaa malee waraanni bishaanii hin jiru, karaa baharaatiin deemee duuluu danda'u hin jiru ture. Karaa baharaatiin ummanni kaafiraa warri Room kun ummata muslimaa miidhe. Bara 31 waggaa 20 booda jechuu, du'a Rasuulaa waggaa 20 booda waraana baharaa kana ijaaran. Duula guddaa tokko karaa baharaatiin dura taa'aan Ruum Qusxanxiin ilma Hiraqlaati. Inni kun waraana guddaa baasee muslima lafarraa balleessuuf karaa baharaatiin dhufe. Akka ummanni muslimaa karaa baharaatiin dandeettii hin qabne hin beeka. Yoos maal godhan? Dafanii osoo waraanni sun hin dhufin waraana baharaa ijaaran. Dandeettii fedhii ummanni sun qabu nama ajabsiisa. Waraana duraan hin jirre, ilmii duraan hin jirre, beekumsa hin jirre yoosuma baasan. Waraana baharaa ijaaranii markaba qopheessan ka bahara keessa waraanni yaabbatee loluun markaba 100, 200 qopheessan. Dura taa'a waraana sanii Abdullah ibn Abi Sarh. Waraanni lamaan dhufee wal ga'e. Ummanni kaafiraa markaba 800n deema, ka deemuun ammoo mooticha Ruum guddicha Qusxanxiin matuma isaa dhufe. Waraanni muslimaa kun Abdullah ibn Abi Sarh deemaa, markaba 200 ammoo ka akka markaba warraa gurguddaan ta'in xixiqqaa. Waraanni lamaan bahara keessa walit dhufee maal godhe? Markaba muslimaa 200n kan akkana waliin maxxansee walitti hidhee dhaabee, bahara keessa namni akkana irra dhaabatee, akkana dhaabatee lolan, akkuma lolan, akka lolan lafatti. Lolli sun zamana dheeraa deeme. Zamana dheeraa saniin booda Rabbiin nasrii ummata muslimaatii fide. Mooticha faranji'ii san, Qusxanxiinii san waraanan. Waraanni isaatis gara nama 20,000 irraa ajjeesan. Gama muslimaatis nama 5,000tu du'e. Hagam gayuu isaas egaa santu sii galcha. Eenyu duuba gaa dura taa'an waraana kana? Maqaa amma himee jira, beeka, oduu keessa hime, caqasuu baattan malee. Dura taa'an waraana sanii eenyu, ikhwaani? Waraana duraa ummanni muslimaa karaa baharaatiin erge, namni dura taa'a waraana sanii eenyu? Abdullah ibn Sacd ibn Abi Sarx. بارك الله فيكم. Gaafiin itti aantu magaalaa Bukaariin beeytanii miti? Imaam al-Bukaari, Imaam al-Bukaariin beekama, al-Bukaari beekama. Aliif yaa'iin boodaa yoo wal ga'e nisbaa jedhama. Wahitti isa irkisan yookan biyyatti yookan gosatti yookan hujitti. Bakki Bukaariin itti irkifame tun maqaa lafaati. Magaalaan Bukaaraa jedhamtu sun, ta al-Bukaariin itti irkifame, ta inni itti dhalate, biyyi tam keessa jirti? Iraaq moo, Siiriyaa moo, Turkiyaa moo, Sa'uudii moo, Iiraan moo, Afrikaa moo, biyya tam keessa jirti magaalaan sun? Bukaaran biyya tam? Magaalaan maqaan isii Bukaaraa jedhamtu tun biyyi isii tam? Haye, Aasiyaa jedhe. Aasiyaa moo, Awurooppaa moo, Afrikaa moo, Austraaliyaa moo? Ameerikan keessa hin jirtu isi zamana san. Ameerikan hin jirtu, eegasii dhalatte. Mee garam erkifna? Muslim United Aasiyaa jedhe. Biyyi tamme, ikhwaani? Akas wallaan guddoo nama rifachiifte, beekaa gaa. Yoo Bukaarii makan Imaam Bukaarii magaalaan itti dhalate biyyi isaan beekne kana si godhe. Faranjii miti Bukaariin, Arabaare. Maal jennaan mee? Bukaariin, Imaam Bukaariin faranjii moo Araba moo Chaayinaa? الإمام البخاري محمد بن إسماعيل البخاري Araba. Arabaa miti, Arabaa miti, faranji. ما شاء الله، بارك الله فيك. Bukaariin Arabaa miti. الإمام البخاري China tahe moo hin taane? طيب، biyyi isaa sun amma waan jedhamtu Uzbekistan. Uzbekistan jedhamti biyya Uzbekistan jedhamtu. Ummanni isaatis xiqqo Chaayinaa wal fakkaatanii. Ehee, ee, Uzbekistan, inni Uzbekistan jechuudha. Biyyi tun eenyuttu biyya Uzbekistan tana takkaa biyya Bukhaaraa, magaalaa Bukhaaraa tana eenyuttu amantii islaamaa dhaqqabsiise? Eenyu namni lafaa gas fagoo san deeme ummata san amantii islaamaa akka isaan seenan sababaa ta'e eenyu? Ikhwaani, saniif deemnamu. Namni sun lafa san qofaa miti, naannoo san hunda, Afgaanistaan irra, Paakistaan irra, Uzbekistaan irra, Turkmenistaan irra, Taajakistaan irra, warroota kana hundaa namni amantii islaamaa dhaqqabsiise isa. Eenyu namni kun? Maqaan isaa? Namoota hujii hagas geessu san hojjete yoo maqaa wallaalle kasaara. Eenyu mee namni hujii hagas geessu san hojjete, ikhwaani? Aboo, maqaan dhiira islaamaa dagatamee jira, dhiisa. Maqaan isaa Qutayba ibn Muslim Albahili. Namni biyyoota san hunda amantii islaamaa dhaqqabsiise Qutayba ibn Muslim Albahili, magaalaa Bukaaraa isattu ummata san waraana fi fide yaamee amantii islaamatti amantii san fudhate warri. Magaalaan Bukaaraa tun egaa, ikhwaani, magaalaa beekamtu, durirraa haga ammattuu beekamtu, seenaa guddoo irra baate. Magaalaan Bukaaraa tun dura biyya Asiyaa Alwusxaa, Asiyaa jidduu jedhamtu tana. Waggaa 1997 walgayii guddoo takka ta Bukaaraa walii yaamamte dhagahuun dhabdan, meediyaa baay'eetu qooda irraa fudhate. 1997 jechuudha. Yaamtee ayyaanfatte. Magaalaan sun maaliif ayyaanfatte? Waggaa 2500 eega ijaaramte guutameef. Waggaa 2500tu guutameef jaarmaya magaalaan sun ijaaramterra. Magaalaan Bukaaraa bara 1997 umriin isii 2500 jira. 2500 badhaasa guddaa gootee, haflaa guddaa gootee, alama olii yaamte. Yaadatuun dhabdanii si'a. Magaalaan tun, ikhwaanii, Qutayban amantii islaamaa dhaqqabsiise. Namni waraana san, mootiin biyya muslimaa ka gaafsa waraana san dura taa'aa ture jechuun khaliifan islaamaa Waliid ibn Abdulmalik. Namni ammoo ajajatti baasee akka Qutayba waraana fudhatee deemee aalama san hundaa dhaqqabsiisu godhe hoo Hajjaaj ibn Yuusuf, Hajjaaj ibn Yuusuf Athaqafi. Akkuma sharrii qabu khayrillee qabaa beeka. Ilmi namaa ammoo hamtuu namaa qofaa laala. Addunyaa gubbattu amma akkasii bara. Nama tokko ka khayrillee qabu ka sharrii qabu, sharrima isaa qofaa laalan, khayrii isaa jalaa lakkisanii. Ummanni hagas ga'u ka amantii islaamaa seene sun hunduu khayriin isaan dalagan hisaaba Hajjaaj bin Yuusuf keessa oolte jechuudha. Abbaan fedhe fedhe, abbaan fedhe jibbe. Qutaybaan biyya san dhufe bara akka lakkoofsa hijiratti bara 90 seeni. Ummanni Bukaaraaf naannoon kun bara 90 amantiin islaamaa geette. Naannoo Afgaanistaanii, Paakistaanii fi biyyoota Eeshiyaa san bara 90 amantiin islaamaa geette, du'a rasuula waggaa 80 boota. Akka lakkoofsa immoo faranjii kanatti bara 709, bara 709 amantiin islaamaa isaan dhaqqabte. Takkitti maqabateen biyyan gabroonfanne, biyya amantii islaamaa barsiise, masjida gugurdaa keessatti ijaare, biyya ol fuudhe, ilmaan biyyaa barsiisee biyyarra baase. Biyyi qajeelumatti amantii islaamaa qabatte. Eegasii magaalaan sun isiit akkasi qananii keessa jirtu Imaam Buhaariin keessa dhalate gaa beekamtuure siita maashaa Allahu magaalaa guddoo magaalaa naannoo sanii turte zamana dheeraaf haga booda kana gaa waggaa 1219 Jenkiis Khaan dhufee qabatutti caccabsee balleesse. Eegasii ammoo warrummaan Ozbik jechuun tun saba maqaa sabaati. Ozbik, Ozbakistaan, Ozbik, Ozbakistaan, Xaajik, Xaajakistaan, Afgaa, Afgaanistaan, Baakis, Baakistaan. Wanni kun maqaa hawaasaatiif maqaa lafaa ka walitti dabalame akka Oromoof Oromiyaa jechuuti. Taanin kun biyya taanin duuban dhuftu tun biyya maqaa biyyaati. Wanni duri jira ammoo maqaa hawaasaati, maqaa saba saniiti. Biyya Oromoo akka jechuu faana kan akkasiiti. Taanin warri Ozbiktuun duuba eegasi wal ga'ee magaalaa tana gabbisee bara 1505 muummittii magaalaa ifii godhate. Ammallee jireechisne eegni Jankiis kan balleesse as akkasuma turtee booda kana gaa wagguma qarni jaarraa dabre kana bara 1918 Raashiyaan dhuftee qabatte. Kama Raashiyaan gabroonfatu jirtu warri gaa Soviyeet ka amma shuu'ii sun bara 1923 isaan biyya qabannaan akkasumaan mootummaa ifii jala deebisan. Isaanilleen akkuma duraan Raashiyaan bulchaa turte akkasit egaa Soviyeet jala turte zamana guddoo magaalaan tun haga gaa dhiyooma tana 1991 jalaa bilisoomte. Uzbekistaan magaalaa beekamtuu amma Buhaaraan namoonni achi dhalate gurguddaan seenaa islaamaa qabu hedduu, irra beekamaan ammoo irra beekamaan الإمام البخاري رضي الله عنه وأرضاه. إمام البخاري namni amantii tana bakka tana dhaqqabsiise eenyu jenne? Maqaan isaa maqaa yaadattammo dura ta'a waraana muslimaa ummata kan amantii dhaqqabsiise eenyu jenne? Wamaan barreessitanii rakkoon sanii gurraan caqaftanii gurraawwan caqasame martuun haqamti. Ilmiin barreeffamu waan tokko ta faayidaa qabaa dhageetti ma barreessi. Hajjaajtu erge jenne. Hayyee, eenyu ammoo ree ka dura ta'a waraana ka biyya islaamaa dhaqqabsiise? Hajjaaj dura taa'aa isaati ka fagoo erge, ministeera ittisaati Hajjaaj zamana sana. Wallaalame ajaa'ibaa. Ee, Abdulmaalik khaliifaa islaamaa ka yeroo saniiti. Hajjaajillee ministeera ittisaa. Fakkeennaaf dura ta'a waraanaa ammoo eenyu? Muslim xiqqo maqasirraa hin qajeelin saniif irra dabre. Qutaybaa miti, Qutayba, qaaf, Qutayba, Qutayba maqaan isaa Qutayba, qaaf. طيب، حجاج بن يوسف كان الو بايد الديبفته. حجاج هنا نمون بيكاف سيا حجاج كنا مكم. ايه، قتيبة، ما شاء الله، كاس كنا أما طول حجاج كن حجاج بن يوسف مال بيك تمي. حجاج بن يوسف مال الرابيك تمي. حجاج بن يوسف كان نما أكم، eessa dhalate، eessa guddate، eessa du'e؟ Gaari sharriif kayrilee nama qaba, maashaa Allah. Akkas taate ka nama fixe dhuga akkas haqii qabes sahabaa fixe. Gaarii gaarii, maashaa Allah. Hajjaaj bin Yuusuf. Athaqafii jedhama. Magaalaa Xaa'ifii dhalate. Caamul jamaacaa dhalate. Caamul jamaacaa eenyu beeka? Caamul jamaacaa dhalate. Waggaa ummanni islaamaa wal gaye, caamul jamaacaa ka jedhamu, waggaa san dhalate. Eenyu waggaa san beekame? Waggaan sun yoom? Waggaa tokko jira ka caalama islaamaa biratti caamul jamaacaa jedhama, waggaa walga'ii jedhama. Caamul jamaacaa dhalate. Eenyu? Waggaan sun waggaa kam? Caamul jamaacaa maal, ikhwaanii? Aliyyii fi Mucaawiyaan gargar bahanii walin lolle. Lola duraa ummanni islaamaa wal dha'u, waliigaltee isaa waliigalanii afaan tokko tahan san booda Aliyin ajjeeffamne, Hasan ilmi isaan filatamne. Hasantu ummata islaamaa tokko godha jedhee aangoorraa bu'e. Waggaan inni aangoorraa bu'e sun waggaa caamul jamaacaa jedhama. Waggaan sun waggaa kam? Gaafin gaafii siiraa keessa jirtuu miti, gaafii siiraa boodaati. Reefu akkuma ilmitti walumatti dhaa qabde ammoo siiraan addaan hin jirtu. Waggaa 41ffaati. 40tti Aliyyi du'eemi. 40tti Aliyyi du'ee. Rasuulli khilaafan na booda waggaa 30 hin jenne. Rasuulli waggaa 10 yoo du'an, eegaltii waggaa 11, 40tti 30ni dhume jechuu. Aliyyi achi du'e. Waggaa itti aanu gaa waliigaltee islaamaatu argame. Waggaa san dhalate inni. Hajjaajiin kun eessa dhalateen? Eessa dhalate, ikhwaani? Bukaara dhalate moo Bagdaad? Xaa'if. Maasha Allah, akkasitti fidaa na qaba. Takka maal yoo barreeffatanii deebiftan malee yookaan ala bullaa. Xaa'ifi dhalate jenne. Baarakallahu fiikum. Maqaan isaa dur Kuleeb jedhama, saree jedhama maqaan isaa. Kuleebin kun tasqiira sareeti, saritti akkuma jechuu afaan keenya saritti, saree xiqqoo jechuu Kuleeb. Maqaa kana ofirraa jijjiiree Hajjaaji deeffate. Zamana san maqaa jijjiiruuf egaa register deemii fi maalii ofiisa dhaqiinsi hin barbaachisu, dhaqeetu maqaa ofirraa jijjiire. Gaarii. Haati isaa nama sahaaba'aa jabaa tokko kan namni hunduu beeku, Curwa ibnu Mascuud Athaqafii beektu, ikhwaani? Curwa ibnu Mascuud Athaqafii seenaa keessa bakka hedduu dubbanne namticha kana. Siiraa rasuulaa keessatti alayhi salaatu wassalaam hayyuun arabni guutuun qaburraa tokko isa dureessallee. Jarri warri Qureeshaa yeroo Nabi Muhammad an ergamaa Rabbii jedhe, Rabbii yoo ka nama ergatu taate jara lamaan gugurdoo arabaa keessaa tokkomaa ergatuu dhabe ka isaan jedhan tokko kana, Curwaa ibnu Mascuud Athaqafi. Curwaan kun islaamee ummanni kaafira ajjeesse. Seenaan isaa silaa dubbanne beekamtu. Ilma tokko qaba, Hammaam jedhaniin. Haadha Hajjaaj kana Hammaamii kana dhale. Isa san. Baarakallahu fiik. Ilmi isaa Hammaamtu dhale. Intala Faaricaa jedhamti maqaan isiiti haati Hajjaaj. Haati Hajjaaj, Curwaa bin Mascuud kun akaakoo isaa jechuu. Inni amma aqlii fi hayyummaa fi dubbii dandeeyinsa kam achirraa dhaale jedhan. Akaakoon isaa kun hayyuu arabaa tokkoffaa miti, achirraa fudhate dandeettii guguddoo. Magaaluma isaanii tana keessatti guddate, magaaluma laaftittii Xaa'iftaan achuma guddate. Ammoo warri isaanii warra diinaatii, amantii barsiisanii, qur'aana haffazee hadiisa barate. Abbaan isaa barsiisaa ijoolleeti, madrasaa barsiisaa qur'aana. Abbaa wajjiin barsiisaa ta'ee zamana dheeraa qur'aana ijoollee haffasiise. Ajaa'iba rabbiiti. Isa kanuma bara Hajjaaji ijoollee. Haati isaanii maqaan Faaricaa binti Hammaam ibnu Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Haati Alfaarica binti Hammaam ibnu Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Ga Hammaami Curwaa Mascuud Athaqafittu dhale jechuu. طيب، قرآن برسيسه هجيسا تكأن جالا نجدا أجوا جرا بر، سبحان الله، كتائي جولي دينا ربي برسيسو كان تكاتين كوف ندفيتي زمان إن كده جولي برسيسو كان عبد الله بن زبير عالم جما كبا كان إسان إسبولش مكة مدينة في عراق في نانو كان إسبولش magaalaan isaanillee isa jala jirte jechuudha. Warra boolisa isaatti wali bu'an isa kanaan Hajjaajii kanaaf boolisa isatti wali bu'ee boolisni miidhee isa kana jibbanna mootummaa sanii qalbi fudhateedha. Jibbanna mootummaa Abdullahi ibn Zubayr qalbitti fudhate guutumatti. Maal murteeffate? Asirraa deemee nama isaan diinaa barbaadee waraana tahee fi isaan lolu. سبحان الله، Asii deeme. Eessa dhaqe? Shaam dhaqe. Shaam tarakkoon gugurdoon keessa jirtu. Marwaanul Hakam mootummaarraa bu'e, mootummaa wali jigde, wanni martuu wal dhooyte. Abdulmalik ibn Marwaan yoos dubbii harka qabatee ammoo takka bulchuu hin dandeenye ka waan maraa amma eegale kana dhufe. Dhufnaan takkitti maan waraana dabalame. Inni duraan lolaaf deemami waraana dabalame. Waraanni inni itti dabalame kun naamusa hin qabu jedhan. Waraana hattuu, ummata waan fedhe godhu, waan fedhe fudhatu, akka fedhe dalagu, hujiin hojjan, yoo achi ergan dhiisee firaa rafu, waraana akkanaa kana arge kana dabalame. Dura taa'aan waraana naannoo inni itti dabalamee kun nama tokko Ruux bin Zanbaac jedhama. Ruux bin Zanbaac kun isa kana arge, waraana isaatti dabalame. Inni haa dabalamu, inni deebeeta waan deemuuf qabaa miti, kaayoo qabaa. Inni kun akka jarri tun taphatu kanan taphatu, waan itti ergan qajeelatu hojjeta, waan nama hagamiin ergan qofaa fi hojjeta. Warri kun ofirraa rafa, hojiin hojjetu. Warri kun waa balleessa, inni waa takkan balleessu, waan maraa seeraan hojjeta. Takkitti maa waraana keessaa namni ila nama guutu kakaaya qabu isa qofaa ta'e. Maaree lafa diidaa argatee miti, ruuxiin kun ima jaalate. Namticha dura ta'a waraana naannoo isaa kun oluma fuudhe, angoo dabaleef, angoo dabaleef, angoo dabaleef, angoo dabaleef, waan silaa barbaachisu hundaa isa itti ergata. Inni dhaqeetuma dubbii fixa akkasiin barbaachiftutti. Oluma hiiqare. Ol hiiqnaan gaaf kaan khaliifaa bira geesse. Abdulmalik bin Marwaan mootummaa yeroo san amma Shaam harka deeffate jabaatuu barbaada, sirreessuu barbaada, waraana kana qulqulleessuu barbaada, naamusa deebisuu barbaada. Naamusa deebisuuf nama naamusa qabu jabaa argatuu barbaachisaami. Namni waraana keessaa naamusa qabu isa qofaa ta'e. Inni amma akka fakkitti qabatan. Inni illee maal barbaada? Qalbii jara sana kalaa'uu barbaada. Inni kaayoo qaba, waan deemuuf qaba. Afaaniinis dubbii qiyaasa malee dandaya, aqlii qaba, mala kennuu dandaya, toytaa beeka, mala guddaa baasa. Nama laafaa miti, nama waraanaati jechuudha. Jagna ammallee takkitti maan ol deeme, oluma deeme, oluma deeme, isa ka beekamee akkanatti dura taa'aa waraana guutuu isa godhan. Dura taa'aa waraanaa gaafa tahe waraana kaan ajjeesuu fi kaan hidhuu fi kaan adabu deeme. Waraana qiyaasa malee miidhe, garuu nama balleesse balleessee haga tokko qulqulluu harka deeffate. Eenyu lakkise? Namticha isa ol fuudhee asiin gahe kan ka guyyaa dura bakka inni waraanummaa. Irraa eegalee kana ruuxii kana ruuxiif waraana isaanii ka dur inni irraa eegale san hin tuqne dhiiseetuma waraana naannoo hundaa sirreesse. Guyyaa tokko isa ka deemu waraanni isaanii ka dur inni ruuxiin kun bulchu naannoo isaanii san dhufee jara ummata hujii erge hujii dhiisanii taa'anii dhihana nyaatanii dhufe. Ka'a irraa deemaa hujii jennaan didan, atilleen koottu wajjin nyaadhu jedheen, jara fuudhee hidha guure. Hiinan egaa amma eenyu walin bu'arree? Ruuxiif isaa walin bu'e. Inni nama tokkollee rahmatan qabu kama isa duraa fuudheetuma amma barsiise kana ka dhukkee irraa kaase ta'ee irraa ol jiraame. Amma inni kanaa ol dabre bara amma inni akkasit. Egaa Abdulmalik yeroo san Abdullaahi ibn Zubeyri lolu'uuf waraana qopheeffataa jira. Namni irra waraana kanaaf qulqullinna qalbii qulqulluu lola kana jaalatu ka loluu barbaadu isa kanuma Hajjaaj ta'e. Egaa dura taa'aa waraanaa godhee erge. Yoom hambisere? Khalqii rabbii nama isa dura dhaabate ima ajjeesa. Inni yaanni biraan jiru ati isaan moromtu ima ajjeesa. Madiinaa tana geenee egaa yoo muharraa kan inni kun egaa seenee magaalaa guutuu akka jirtuun dhukkee irraa kaasee ijoollee saxaabaatiif ganda kana gube balleesse. Makkatti dabree Abdullahi ibn Zubayr nama ibaadaa qiyaasa malee qabu, Kacbaa rabbii jala taa'ee ibaadaa godha, Kacbaa tana haga Kacbaa cabse. Akkasitti Abdullahi ibn Zubayr ajjeese, mootummaa isaa san balleesse, mootummaa san hundaa qabatee Abdulmalikii deebise, warra Umuyyoota jala oolche jechuudha. Eegasii egaa biyya Iraaq tana erganii, biyya Iraaq tana Shii'a jira, biyya tana fixeetuma harka deeffate. Olamaa'ii guddoo ajjeese. Namoonni ajjeese nama xiqqaame gaa. Namni ajjeese nama xiqqaa miti. Khalqii rabbii fixe. Karaa kanaan hin deemina, karaa san deemaa jedhee, yoo ati diddee karaa san deemten duuta. Masjida huloo tanaan hin seeninaa, san hin seenaa yoonni jedhe, huloo taan yoo seenten duuta. Namni sheekni guddichi inni ajjeese ka inni eegasii naman ajjeesin eenyume? Maqaa isaa eenyu naa hima? Sheeka guddaa aalam islaamaati yeroo san irra sheekaa tokko qabee ajjeese. Saniin booda naman ajjeefne, na booda naman ajjeeftu jedheen insha Allah. Eenyu namni kun ikhwaanii? Maqaa isaa naa himame. Eenyu ikhwaanii? Taabi'a beekama, maqaan isaa eenyu? Saciid ibnu Jubayr qabee. Waan biraatiif hin qabne beekati na faarsima sin faarsu, rabbi faarse afaan kee ka rabbi hin faarsen sin faarsu, yoo na faarsu baaten ajjeeffamta. Saciid, maqaan kan kee eenyu jedheen. Sheeka guddaa aalamni fayyaan beeku. Maqaan kee eenyu jechuun durriyyummaa miti. Maqaan kee eenyu jedheen. Saciid jedheen. Saciidii miti, Shaqii jedheen. Saciid jechuun milkaawaa jechuu miti, Shaqii jechuun hongawaa jechuu. Milkaawaa miti, hongayaa jedheen. Ati lakki haati sanuma naa baafte jedheen. Saciid imi duraa kana kan duraa sitti hime kana kanuma na baafte haati tiyya, sanuma maqaan kiyya jedheen. Abbaan kan kee hoo eenyu nan? Jubeeri jedheen. Jubeeri jechuulleen ka walitti waa qabu beeyta, jabriin waa walitti qabu miti, waan cabe walitti deebisuu miti, sanii miti jedheen. Ka waa addaan balleessu atini ka walii waa qabu miti. Ati garuu isa kana in ajjeese. Yeroo in ajjeesu rabbi kadhatee, yaa rabbi na booda nama muslima irratti isan sallaxin jedhe, yaa rabbi inni na booda nama muslimaa tokkollee hin ajjeesin jedhe. Yeroo isa ajjeese ibiddi garaa keessan boba'e, osoo aa jedhee iyyu hagam turee du'e. Maal jedhe? Manaaman argee rabbiin naman ajjeese hundaa siraax irra na dhaabee nama hundaafuu tokko takka na ajjeese jedhe. Abaluu ajjeefte guyyaa akkana marroo takka dhabanii na ajjeesan jedhe. In ka'a jedhe, ammallee abaluu kaan akkana goote naan jedhe, dhabanii na ajjeesan jedhe. In ka'a jedhe. Khalqii bar inni fixe guddichi kana kuma hagamiin lakkaawamu kana tokko tokko nama maraafuu na ajjeesan jedhe, Saciid bin Jubeyrii malee. Saciid ibnu Jubeer ajjeefte jedhanii marroo 70 na ajjeesan jedhe siraax irratti. Manaama ajabaatimi kunu. Isa kana ikhwaanii yeroo sakaraatul mawti keessa jiru akka gaasheeka ajjeesee garaan gubate, ibidda garaa keessaa bobaya, waan fedhe dhugu homaa bu'aam qabduuf rabbiin ibidda azaaba garaa keessa kaa'e. Gaafatanii yeroo inni du'u jiru warri waardiyaa isaa maal jedheen? Abboo, tub ila Allah jedhanii, gama rabbii hankeetii deebi jedhanii, gama rabbii hankeetii deebi jedhanii, tawbadhu. Maal jedhe? Yoo ka duraan dilii keessa jiraadhu taate, yeroon tun yeroo tawban nama fayyadduum jedhe. Takka yoo dhuga'aan duraan nama mujaahidaa, nama kheyrii facaasee, ummata islaamaa walit qabee, afaan tokko godhee, nama badiin deemu maraa balleessee, dhuga'aan rabbi jaalatu taates, yeroon tun yeroo tashwiisha barbaachiftuum jedhe, yeroo garaa murattee rahmata rabbii kajeelani. Aqli isaa gartuu geettu. Yeroo inni du'e bakka namni tokkolleen hin beeknetti owwaalame. Haga irratti qabri isaa namuu hin beeku. Hajjaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Kanaafuu gaa ikhwaana, insha Allah darsii keenya ka arraa insha Allah achirratti dhaabanne. والله سبحانه وتعالى.